gurmaa'uudhaan gumaacha tokko qopheessaniiranii gumaacha sanis kan nuuf laatan dura taa'aa madarasaa Tawfiiqii fi masjiidaa Tawfiiq Sheekh Abdul Naasir asitti nuuf dhiyaadhaa gumaacha keenyas nuuf laadhaa haasawaa gabaabaas bakka buutanii waan dhuftan ummataaf gumaacha. Alabaan taafakkaata yeroo dhufanitti itti fufna warri itti aanu baanaasi inumaahu nun dandeettanii nuti qaataa hawaasa jala deddeemna amma uf dandeenyee dhufna maal nuti yomitti uf hin dandeenye jechuudhaan dargaggoonni booltuun uf dandahanii dhiyaatanii jiru bakka bu'aan dargaggoota booltuun uf dhiyaadha. Bakka bu'aa dargaggoota booltu garattaanutti ceena yeroo dhufanii garattaanutti ceena itti fufaa achi baanaa Greater Manchester irraa West London dhaamsis nu dhaqqabee ture karaarra jiranitti fakkaata yeroo gubanii karaarratti waan bahaniif dhufaa jiran fakkaatu ergaa isin gahin yeroo ma jalqabne itti fufna kan itti aanu bakka bu'aa hawaasa Brighton nuuf dhiyaadhaa gumaachas nuuf laadhaa yaadaaf nuuf fidaa hamilee nuuf simadhaa hamilee nuuf simadhaa. Amine nusimada nuti Brighton maqaan keenya silaa guddaa tureyyuu waan nama xiqqaa tokkotu achi jiraata waliigalaayyuu namni achi jiru communitiin keenya nama 80 ijoollee fi dargaggoofoo nama cufaanii mallaqni nuti finne anas geennaan amma hin qaana'e maaliif dhufillee jedhe maaliif jennaan warri dibii mallaqi isaan baasan mallaqa guddaa baasanii mallaqni isaan baasan suni ana gund na ceesee jechuun hin qaana'e homaa nutummoo waan qabaniin waan kana taateef waan qabnu kuma tokko wali guurree finnee jirra inshaallah kana caalaallee guuruu fi gargaaruu fi akkasii oromoo kiyya jirtanii inshaallah hin baafne inshaallah oduun dagatiin kaleessa Saudi Arabiyaa irratti mallaqa yoo guuran odaa gartanii guddaa hamilee qabanii gara kuma meeqaa guuranii inullee inshaallah guurraa borullee guurra inshaallah jabaallah. Galatooma hamilee nuuf simadhaa bakka teessuma isaaniitti nuuf deebisa. Itti aanee Sheekh Abdul Naasir dhufannatti fakkaataa nuuf dhiyaadhaa bakka bu'aa dubartoota masjida Tawfiiq Sheekh Abdul Naasir akkasuma itti gaafatamaa madarasaa Tawfiiq nuuf dhiyaadhaa. Hamilee nuuf simadhaa sheekha keenya hamilee nuuf simadhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى نجا نفتن سنين جدا عن
jechuun dubartiin teena tan madrasaa at-Tawfiq dubartii mateeysan gara bilaatirraa dhufu obboloon teeysan tan qaraasisutti wama isin gamanaan baaftan isilleen waan jettinulleen baasuu qabna jedhanii kanami tokko jechuun hin ajajin ummata keennaa rifatuu qabna jedhanii mallaquma isin biilaaf itti kennitan san ka biraati miidhe gara biraati hin dalaydu hin beeytani kama isin biilaa itti kennitan san wama biila san walti daddabalanii wa keessaa fuudhanii isaan illee waan danda'an ummata keennaan birmatuu qabnaa jedhan akkuma Oromoon jette yoo irra buusan gatii hiyyakiitu jedhan yoo waa'ee gatirra waa buufte gatii hiyyakiitu jette Oromoon kanaafuu dubartiin teennaa har'aawwan isiin obbolowwan teennaa tan biyya jiran isiin birmataniin mallaqa paawundii 740 kanaafuu waan isiniin jedhu rabbiin jannataan isin haa qananiisuuti bakka isin irraa baaftan rabbiin tabiraa isin haa buusuuti akkuma rabbiin ballama nuu fuudhe kennadhu sitti kenna isin jedhe inshallah barakallahu fiikum dubbii isiniin seedan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ustaaz Ageen Galatoomaa baay'ee jazaakumullahu khairan bakka teessuma keessanitti nuuf deebi'aa ka itti aanu bakka bu'aa masjida Daarul Hijraa Manchester Abbo Anas Abdul Qadir asitti dhiyaadhu gumaachaa fi yaadas nuuf laata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أكم أبلياتي ندرتي حساني بالي لفنمني و كرجع سقافة في متيجة بيا أكم بينو أوروميان هندي سيتيو بيا نمني كرجع سواقافة فسوهنتالي بيا كتير نما كرجع تججو كيسايو بالي bala hayla sillaasee keessatti gaafa ummanni kenna shawarraa buqqa'e guddinaan bakka inni keessa qubate yoo jiraate lafa baaleetii jechuudha. Guddinaan bakka inni qubate gololcha keessaa amma fakkeenyaaf yoo fudhanne achi qubatan jechuudha shawaa keessaa buqqaanii kun maal mul'isa biyyi tun biyya aanan biyya argitee fooniin biyyi daa'imaan beekamtuu jechuudha. Har'a garuu maaltu sadarkaa kanaan nu gahee yoo kan jennu taate gabrummaa nurra jirtuu jechuudha. Nusabni kenna ufirra dabarree saba biraatu ummata danda'u ammas barabaraan rakkoo booyu rakkoo himachuu irra obboleeyyan tiyya biyya san akka nuuf taatutti akka nama biraatii taatutti illee nutu qopheessuu dandeettiitti qabaa jechuudha. Kanaaf waan taaneef rakkoof gadadoo fi namni waan nu godhee barabaraan himachuurraa guddachuu qaban. Biyyan arra diini nurraa fudhachuuf nutti roorrisu tana biyya gootota qaroo ilmaan Oromooti biyya jeneraal Waaqoo Guutuuti biyya jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaati jechuudha biyya Mul'is Gadaati biyya Huseen Suraati biyya Abdullaahi Ganamooti biyya gootawwan kaleessa gootawwan arra nu keessa jiran qaroo kan qaama isaanii qabsoo saba kennaatiif irratan irrisan hundan nu keessa jira jechuudha. Kaleen har'an taatu goota akka Aliyyi Umar kan Mul'ii Zinnaara kan mootummaa sadii hin lole kan kalee ilmaan Oromoo fi dargaggoowwanii fi shamarran Oromoo yaatee waraana isaa arguuf deemtu beektaa waraana Aliyyi Umartu karaa kana baya jedhanii dargaggoo waraana isaa halkanii guyyaa dhaabatee eegaa jechuudha. Goota Noorzi Kooriyaatti reenjee garee Oromiyaa lole goota akkasii santu as keessa jira goota baddaa baaleef gammoojjii goota akkasii sanirraa seenaa Oromoo haa barannu qabsoo bala baalee ka afaaniin haasayamu hundee qabsoo Oromoo ka taate kunoo goota akkasiitu as jira kitaaballee irraa haa qorannu jedhaa jechuudha. Kanatti aansuudhaan masjidni keenya Daarul Hijraa nama xiqqaadha akkasumas dargaggoowwan
argitee magaalaa Great Manchester kana keessa jiratan kan Shell Rochdale jedhaman jiran nama 4 jechuudha. Akkasumas dargaggoowwan xixiqqoon hedduu ta'an kamaree uummatana biyya tana seenan kan nama 3-4 lakkaa'aman walitti taa'ee jechuudha. Qamadii kuntaala 30 binnee jechuudha. Inshallah kuntaala 30 kana kennina wanni nu amma akka masjida keenyaatti fi dargaggoota sawwajjin qabannu haganuma. Jazakumullahu khairan. Rabbiin argitee nama rakkoorraa nu baasee ufirra tarree saba biraatti dubbannu nu haa godhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Galatoomii gara teessumaatti nuuf simadha. Ka itti aanu warri Coventry as jiran fakkaata. Bakka bu'aa hawaasa Coventry asitti dhiyaadhaati. Yaadaa fi maallaqas nuuf laadhaa gumaacha qabatanii dhuftan. Haamilee nuuf simadha. Haamilee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجار قبض لمان رومو بقى نجار إنجرا التاني. أني قمتشور روانا سوون بيكو مالي في أكنتي توكو تهاني أفهم توكو دبتاني ركوم بيتنا ركوتنا يداني ولد فاني دكابودان ديرا دوبرتين dargaggeessaaf jaarsaan wal bira dhaabachuu waan nama gammachiisaa ta'u. Itti aanseetiin dur waan an jechuu fedhu kun eegalcha malee xumuraa miti. Karaafuyyuu mudhii hidhannee akkuma eegalle kanaan haa xumuru. Gabrummaalleen iddaan buqqa'u eegaltee na fakkaatti waan hawwinu rabbirraa akka hawwinu waggaan kun waggaa bilisummaa akka ta'u akka nu marruu tikeetii kutannee xayyaaraa kana Oromoo malee namni biraa keessa hin jiru akka jedhan nu marruu akka gallu hawwina. Waggaa dhufuu miti waggaa kana rabbi nu haa godhu. Sayyoo bira bahee dabre nu warri Coventry communitiin Coventry nama gabaabaa ammoo ayni firii qabu. Lakkoofsaan xiqqaa malee maanaa qabu nama faayidaa qabu jedheetiin itti amana. Ammoo yeroo karaa deemu namni si dura jiru hin jiru ati jabaa jedhee akkanatti gurmuu ol fuudhaa ture. Amma ammoo arma dhufnaani xiqqoo duubatti xiqqoo karee haa ta'uuti ammallee homaa wanni isin rifachiisaa jirtu yoo rabbi fedhe nuti hawaasi Oromoo communitiin Coventry 3,540 isinii gumaachina. Kanaafuu galatoomaa itti hafuuf nu jedha bilisummaallee waggaa kana rabbi nu haa godhu. Galatoomaa. Tokko lama.